Gabateen ishiin kun waayyuu jedha. Waayyuu jechuun akkuma beekamu zarii keenyadha. Ayyaana ni gaa kunoo tikeetii kutaan ture. Namoota ayyaanatti mana keenya dhufanii dhuganii nyaachaa turan wajjin tikeetiin sanarraa kutaa turanii ayyaanatti jechuudha. Bara haaraa maskaranii tokko fulbaana tokko jechuudha. Kun mana koo yookiin mana keenya mana akaakaa mana akkootii lafanitti guddadhee ijoollee yeroo tokkooti ijoollee wajjin guddadhee ijoollee sarchiidhaa gaafa baanu mana keenyatti gorrii farsoo moomidila birsiidha. Farsoo mana keenyatti namni hin beeku. Gabateen ishiin kun egaa akkuma beekamu godina Iluu Abbaa sagaleedha. Sagalee Iluu jechuun sagalee Iluu keessaa tokko supheedha. Supheen immoo bakka lamatti qoodama. Tokko waayyuudha. Isaan keessaa tokko gatiin ta'ee fi gabateen ishiin keenya waayyuu jedha. Asumaan akkoo keessa isaa kun immoo akaakaa kooti. Akaakaa koo haadha maazirii jechuudha. Argaami Tittufaa Boroo Dagaagoo jedhamu. Asumaan akkoon immoo keessummaa fagoo jiru nyaata kennanii fi buqqeedhaanii jiru. Maal waraabdaa gurbaa jechaa isaan kun kokooti. Abbeetuun sirreeffatee suuraa lagaas taachaa halkan inni sirra wajjin nu kaasichaa suuraa jaalatu baay'ee suuraa baay'ee jaalatu. Maal isaa arbeettu? Hordoftoota Qananii Abbaa Carraadha. Hordoftoota maal isaan jechaa jiru hordoftoota agarsiisaa. Qananii Abbaa Carraa jechaa hordoftoonni Qananii Abbaa Carraa baga ayyaana geessan jechaa. Boqqolloon gogeeraa. Mana baroodhamoo boqqolloon gogeeraa. Isaan kun immoo maaltu nyaata nyaadhu suuraa na kaas taanaan jedhanii bukkeen darbee koppilinkii godhaa iddoo nagaa oolaa galatumaa siin jaaladhaa.